Si galateeffadhu iyyuu hin beeku. Namaa hin yaadin, namaa hin cinqamanii. Iida faala kanaan qophaa'an ati simboon kalas maa bottare kalas gammachuudha. Maaliif bottare? Ani koo waanuma akkasii dhuga barakkatti natti fakkaata. Maaliif bottare hin bo'e? Okay, Imaan. አሁን እስኪ ፍቺው፣ hiiki ofirraa mee. Liftaa? Surprise! Akkasirraa bareedu osoo argite. Garuu wallahi ani koo waanuma dhuga barakkatti natti fakkaate lakkaati. Ati beekaaf akkas goote. Ani simu qormaatu fi ati qormaata dabartee jira. Ani koo dhugama waan akkasitti rakkatte natti fakkaate. Qormaata dabartee jirta. Mana xiqqeessu san keessa uffata miicii kaan dalagee jennaan tole jettee qormaata dabartee baga dassi jedhee. Galatoomi. Kanaafuu bagga gammaddee, meeshaan keetii yoo waan sitti qaateera siif daballa. Baay'ee bareeda. Kaameraa dhaabe kottu. Maa? Maaliif? Lakkaa isaan hin jenne maqaan. Jenne. Azaan hin jenne. Haa jedhu muddamte. Arga sitti tole. Wallaahi baay'ee tokko bareeda wallaahi. Laaji. Dhugaama. በጣም ነው የሚያምረው እኮ። Jaalatte? Akkamittiin jaaladhe, baay'ee tokko jaaladhe, maashaallah. Sittaa tolu ka as qofallee miti. Jaaladha Saayid irraan baay'ee tokko sin jaaladha. Commentii irratti waan tokko tokko yeroo dubbisu baay'ee akkana jaalattanillee argeetiin jira, galatoomaa. Anillee ni bareeda, baay'ee bareeda dhugaa. Jaalatte? Ee, jaaladheetiin jira. Wallahi. Bakkee tana faana as bira taa'ee buna naam dhaabe baay'ee bareeda wallaahi, maashaallah. Sitti tole? Ee, tiivillee ni bareeda. Bakka garuu dhugama. Dhugamaami garuu. Dhugamaa abjuu seete? Yaan dhugaa natti fakkaata. Waan dhugaan rakkadhu seete dura. Baraan jechuun yeroo akkas jettu waan dhugama rakkatti natti fakkaate. Alumaa fi miidha. Anaa fi lakkisiifi miti. Baay'ee bareeda wallahi. Si qormaata ture. አንቺ ከዚህም በላይ ይገባሻል። Kana olillee siif mala. Ati qormaata dabartee jirta. An garuu koo yeroo akkas jettu dhugama natti fakkaate. Waan dhugaan rakkadhu seete? Ammallee dhugumaa mi garuu. Dhugama. An ammayyuu amanutti hin jiru. Amani. Baay'ee bareedaa bar. Amani. Simaafi. Hunduu simaafi. Sitti xiqqaata. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoota, daawwattoota keenya bakka jirtan nageenyi si wajjin haa jiraatu jecha. Guyyaa har'aa maal qabadhee isiniif dhufee? Hawwii walii bilbileet qaxaroo wajjin qabna, Hawwii wajjin haasa'uuf. Innis maal kan jettan taate, amma iirni ga'uuf Iid Mubaarak jedhee jira muqaddaman. Iidni yookaan boru ta'a yookaan iftaan ta'a jechuudha. Sa'aatii guyyaa viidiyoo kan isin waraabu iirni kalaa'ee jira jechuudha. Viidiyoo kana dhimma waraabaa walii qaqqabeet guyyaa idallee ta'uu danda'a. Akka bakka takka gadhiisu jechuudha. Guyyaa idallee ta'uu danda'a. Yoo na dhaqqabsiisuu baate Hawwii fi Imaan illee qormaatu jira. Qormaata jaraa xumure yoo na dhaqqabsiise ida asittis gadhiisa, guyyaa idallee ida boodas gadhiisuu danda'a jechuudha. Baga isin ga'e jira. Osoo inni hin ga'e jechuudha. Baga isin ga'e muqaddaman jedhee jira. Taafteef immoo Hawwii wajjin qaxaroo qabna. Jara lachuu qormaatu jira. Hawwiin qormaata tokko kuftee jirti. Imaan immoo qormaata tokko dabartee jirti. Mana gadhiisneet dalagaa dhabee jira. Dalagaan seentaa na gargaarta. Mana gadhiisneet mana xiqqishoo keessa seenne jedheet mana xiqqoo keessa kireessa seensee jira. Imaan qormaata dabarte, manatti kutaa takka xiqqishoo kireeffannee wajjin naa wajji galtee, Hawwiin diddee bakka biraa jirti. Amma Hawwiin dhufaa jirti. Hawwii ammallee yoo tole jettee manatti deebitee isillee qormaata dabarte jechuudha. Amma Hawwiin dhufaa jirti. Hanga dhumaan qormaataa eegas immoo ka qormaata darbeef dhumarratti surprise godha jechuudha. Imaan surprise godhee mana deebi'a. Amma na gadi hin dhiisne jara qormaatuu fi kanaafuu hanga dhumaa naa wajjin tura. Viidiyooleen viidiyoo gara garaa waan ta'eef walumatti kukkutee akka isinitti hin dheeranneef walumatti xixiqqeessee bakka takkatti guutuu isiniif gadhiisuu danda'a haga guyyaa xumuraati jechuudha. Haga gaafa qormaata xumuraati. Maaliif yoo qormaata jedhee jalaa gadhiise Hawwilleen tole jechuu dandeetti jechuudha. Kanaafuu jala jala waraabeetiniin walitti bakka takkatti edit godhee isiniif kan gadhiisu ta'a. Hanga dhumaa wajjin tura. Sa'aatii Hawwiin deebitutti viidiyoo kee eegalchiisetti waan isin jettu wajjin laalla jechuudha. Na barbaadde maaliif An dhufte? kan inni dhufee Mana maaliif gadhiistee olii gad deddeemte. Deddeemaatiin jira. Bakka fedhe deemaa hin jiru. Garuu amma kan inni dhufe maal fakkaate beektaa? Iidiin illee dhufaa jira. Bultii takka bultii afanitti fakkaate qarshii kana kennutu hin barbaada. Qarshii Ka maaliif? uffataa, ka caammaa, kan hijaabaa, kan waa hunda. Isa malees miti kan lukkuu garaagaraa hojjedha. Waan hedduu hojjedha si galee jira miti. Isa akkasallee nan barbaada. Si qaxxille immoo gibbii guutuu kireeffachuun barbaada. Kanaaf qarshii na barbaachisa jechuudha. Qarshii si barbaachisa. ይኸውልሽ ኢማን ልብስ እያጠበች ነው። ኢማን amma maal godhaa jirti? Tole jettee kutaa takka kireessee fi kutaa takka na wajjin jiraataa jirti. Boolla wajjin Uffata galaa ishee. dalagalleen si gargaara jetteet uffata miicaa jirti. Si galee mana namaa deemte. Ishi. Uffata miicuu jirti. Waan dubartii baatii guutuu mana namaa keessa hojjetaa ooltu sa'aatii 4 isii sa'aatii muraasa qofa uffata miicee 3000 fudhatti. Yoo guyyaatti mana lamaa sadi miice 9000 daleeddi jechuudha. Uffata miiccitee jecha. Mallaqa bareedaa galchitee. Kanaaf amma silleef dhiirni waan kala'eef dhiirni yookaan boroo yookaan iftaanii ayyaanni jechuudha. Kanaafuu yoo akka isitti dalagette silleef si wal si qunnamsiisa. Sa'a takkaaf lama keessatti miiccatiin fixxaa 3000 sii kenna. Mana lamaa sadii sii barbaada guyyaatti 9000 dalaguu dandeessa. Dalagaa bareedaadha. Sa'ido, ani uffata miicca. Isiin bakkee waan taate uffata basa galii miiccite bara. Ani nama hadhe uffata Isin namaa maal waan miicca. taateef nama Bakkee waan taate uffata Nama miicca. hin arrabsin. Yoo miicce Baktii abbaan feeffatee gadi baasee gaggate sana miiccuu eeddee miti ishee. Immoo lammaffaa irratti immoo muluu gibbii guutuu naaf kireeffatta. Huccuu kee siifan miicca. Nyaata siifan dalagaa. Akkas akkas gochuu nan danda'a. Malee lafaa ka'ee uffata namaa zooraa miicca in oolu. Maaliif Dalagaa aan bareedaadha. daa'ima kiyya garaadhaan qabu waan Muluu gibbii si ta'eef kireessa? muluu gibbii na Dhagaye, kireessa. anam birrii uffataa si kennuu hin danda'a. Kan uffata hin Kophee si barbaadu kennuu muluu danda'a. gibbii akka jalqaba muluu Garuu gibbii. garuu muluu gibbii si kireessuu hin danda'u. Ofiifuu hin dadhabeetiniin ofiifuu dadhabeetiniin kutaa takka keessa galaa jirraami. Kutaa takka si kireessa. Nu wajjin dhuftee galta moo hin galtu? Hin galu. Yoo nu wajjin hin galin kophatti kutaa takka si kireessa akka. Saayidoo si wajjin hin galu ani. Ta'ulee nu wajjin yoo hin galin kutaa takka siif Hin kireessa hin fedhu teetta. muluu gibbii. Ani Muluu gibbii gibbii malee guutuun hin barbaada. Gibbii guutuun barbaada. Waa hundaafuu akkas taanaaniin ani hin danda'u ammas. Maaliif hin dandeechu? Mallaqa muluu gibbillee hin qabu jedhan. Saayidoo Dhageettii? yeroo na ulfechisu man dandeessu ture qoyas. Mallaqa muluu gibbii hin danda'u jedhan. Hin qabu Inna. ka hin dhabe dalagaa dhabee dhiisame. Miti inni ibsee. Waan uffata bittuuf kophee waan idaa siif kenna Eid Mubarak sin jedhee jira. Bakkuma jiraatu sanii jiraadhu ka eeganii. Baqa ammanuma. Akkasuma. Amma baqa deemudha. ምንድን ነው በደንብ አትሽውም እንዴ? እንዴ የታጠበ አይደለም። ነገ እኮ በዓል ነው። በደንብ ጠቢው። ምንድን ነው በደንብ አስለቅቂው። እየለቀቀ አይደለም። ዲሳን ጅሩ ስሪት በደንብ ትሚጪ። ሃይ ቶሎ በያ ፈኒ ገና ሰዓቲን ገልገላ ጅራ በር ቦሩ ኢድ አደደፊጋ ባኤቱ ጅራ በር ኡፈኒ ከና ገኒባኔ ጅራ አየ ደደፊጋ እሺ Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan hordoftoota daawwattoota keenya bakka jirtan ta'a jechaan bakka jirtan nageessi wajjin haa jiraatu jecha deebi'ee dhufee jira jechuudha. Maaliin deebi'ee dhufee kunoo iidaaf itti qophoofne iidni boru kanaafuu mirkanaa'ee jira inni boru waan ta'eef haala kanaan iidaaf qophoofne ammas sarpiraayizii imaan gochuuf deema jechuudha. Imaan mana rakkannee kira waan kafal dhabne gadhiisna maali wanni jedheef waan tokko tokko argitanii jirtanii. Wanta akkas jedheef maali isii qormaatu ture isii sarpiraayiz gochuuf deema Arabiyaan Majlis ajajeefi ture guyyaa 20 ol caaleyyuu ani yoo dura Ramadaana haa dhaqqabuuf ture jidduun bizii ta'e osoo Ramadaanaan hin dhaqqabin. Amma iidarras dhaqqabe jira inshaallah. Kanaafuu qalamii manas didibsiisaa waan tokko tokko sisirreessa ture. Mana akka duraatti irraa xiqqoo sisirreessa ture. Isii surprise gochuu fi meeshaa isiif bibbitu Arabiyaan Majlis guutuu guutuufi jira. Kutaa hirribaa siree, televizyiinii, istaandii waan adda addaa waan kushiinaa keessallee osoo nafin firiijii maalii osoo nafin waa hunda isii surprise gochuuf meeshaalee guutat ture jechuudha. Sababaa saniif isii amma surprise gochuuf mana keessa wanni jara lachuu baaseef jara qormaatuufi malee uummata akka hin rakkanne inshaallah rabbi nu rakkisini san gochuuf san sirreessuuf meeshaalee guutuu fi akkuma argitan Arabiyaan Majlis guutuu guutee jira waa hunda. Meeshaalee immoo kophatti isiniif waraabee kan isiniif mul'ista jechuudha. Takka takkaan waraabee isinii mul'isa. Imaaniin ammoo waamee jira. Haala kanaan isii fideet yeroo dhuftu naannoo kana yeroo geettu gabbee fuudheet ol naqa ija isii hidhee ol naqeet surprise jedhaan jechuu mana gadi hin dhiisne isiin uffata miicaa jennaan hin miicaa qansiraa daleedaa jennaan hin dalagaa waa hundaan godheettee qormaata dabartee hawwiin qormaatan diddee qormaatan kuftee isiin isii fi ayyuulleen sa'aatii akkanaa na dheessan jechuudha sa'aatii birriin hin jirretti. Kanaafuu jarri achumaan qilee haseenanii hafanii imaaniin haala kanaan imaan nama cimtuu nama gaariidha. Isiif kun itti xiqqaataa. Namoottan tokko tokko koomantii jalatti tilmaamanii jiranii Sa'id dhugaan irra kanneen kijibaa mana bitee surprise gochuu deemaa jedhaa turtan jechuudha. Mana bitee sun ta'e kanumatti meeshaa guutafi ture jechuudha. Haala kanaan itti guutafi jira meeshaalee tolchee isiniif mul'isa jechuudha. Waa hunda isiniif mul'isa siree kutaa hirriballee seenee isiniif mul'isa jechuudha. Imaan yeroo dhuftutti wanti isiniif jedha. Sireen kana fakkaata akkuma argitan. Sireen kana fakkaata. Siree ajaa'ibaati. Hedduu ulfaata muun isaa achi keessatti algaa libsii tiraasii hedduu achi keessa kaa'uu hin danda'anii raaskee bira hin banama. Mataan as banamee kaa'ama. Namni afurii shan ol kaasuu hin danda'u. Muka hawaasaati. Qalamii makiinaatti dibame. Siree sireen seenaa akka itti ulfaatu gatiin isaa naannoo gara 140,000ti. Firaashni gara 37,000 akkas 39. Wantiin immoo gara 115,000 naannoo sani sireen. Nama viidiyoo kiyya ilaalee dhufeen diskaawuntiin godhaaf naan jedhe namichi yoo barbaadan namni ajajachuu barbaadan naa wajjin haasan jedhe. Kun amma meetira 2 algaan meetira 2 190n jechuudha. ያው እንግዲህ የመኝታ ክፍሉ ጫማ መደርደሪያም በዚህ መልኩ የጫማ መደርደሪያም Egaa akkuma argitan kana fakkaata. TV illee TV inchii 65 istaandii illee meetira 3 fi 40 akkasii hedduu bareedaadha. Istaandii kana TV gatiin beektanii istaandiin kun naannoo 100,000tiif wayii namoottan hedduun ni jaalatan jedhee yaada. Hedduu bareedduudha. Hedduu bareeda. Istaandii baay'ee das jedhee namatti tola. Siree illee ni jaalatu yaada. Sireen kan ajaa'ibaati. Arabiyaan Majlis illee bareedaadha. Bakka tokko tokkotti yoo dalasiistan of eeggannoo gochuu kan qabdan muka fi qalamii diban kanneen kana jabeessitanii yoo dalasiifattan of eeggannoo gochuu qabdan muyni badaan ta'uu danda'a. Qalamiin kan dafee gadhiisuu fi qalamii fokkataa achi isinii dibuu danda'anii mana itti dalasiistan maraxuu qabdanii akkas isiniin jenna. Yeroo dalasiistan Arabiyaan Majlis gatiin isaa xiqqaa miti yaa. Manni akkuma manni bal'ateen 200,000 irraa kaastanii 400,000 500,000 jaha baasuu hin dandeettanii. Kanaafuu kana fakkaata isiniin jedha. Jaalattan jedhee yaada. Haa dhuftu. Jirti balbala irra geettee jirti. Gara balbalaa achi zorsee waraaba. ደህና ነሽ? አለሽ? እኔ ቆንጆ አለው። እንዴት ነሽ? ለምንድን ነው አይኔን ያሰርከኝ? እና ፈልጌሽ ነው ፈልጌሽ። በሰላም ነው? ሸፍኜ ዓይንሽን harka kee dho'i fuula kee dho'ifadhu ija kee dho'isi sitti jame kottu kottu sitti jame ፈልጌሽ ነው። ጫማሽን አውልቂ። እንዴ ቤቱን አለቀክም እንዴ? ቆይ ለቅቄያለሁ። እና ሀዊ ያለቀቀች የመጣሁት እኮ የበፊቱ ቤት። እግርሽን ከፍ አድርጊና ለፊ ሚለካቸው ሲስ ያቺ ገርመን ደርቢ ያቺ ደርቢ ገመነት አዎ። አካሲቴ እንደሱ ለፊ። እና እሺ ምን? ለምን አመጣኸኝ ታዲያ? አይ በሩ ይመሳሰላል እንጂ እኛ ቤት አይደለም። ግን የግቢውን ማላውቀው መሰለህ እንዴ? በእውነት? በሩ ምናምን ሳይ እና ኦኬ። ያው የበፊቱ ቤት ነው ሲጀመር። ማን ነገር እንዲስ ነገር አህ። በከማ ማነስ ሲዋሜ መነ ወይ ለምን ይቃብ ልበሽ አትለኝ? በአንደኛ ምን ልታደርጊ ቤቱን? አይንሽን እጅሽን ደብቄ ካል አሁን እኔ እውነት ለመናገር ማለት ነው አ እሺ። ገሩ እሺ። ማን ነገር እንዲስ ነው መነ ዱራን keessa jiraataa ture. Keessa jiraataa ture gadi hin dhiisne qalamii dibsiisuuf malee beekamaa isinillee qormaatuuf eenyutu ture naan jedha eenyuun na dida ka jedhu laaluuf wanti godhe si galee እና isin laaluufiin gadhiisi isin jedhe malee gadi hin dhiisne mana. Amma mana duraanii keessa jiraatu እና naan jedhu jirtaati. Achuma keessa jiraatu hin dhaabadhu akkasumatti እንደዛው ቁሚ ይሆን። ኦኬ ኢማን አሁን እስኪ ፈችው ሂክ ፍራሜ። ልፍታው? ሰርፕራይዝ። ወይኔ ወይኔ በአላ አሁንም እየቀለድክ እንዳይሆን። ምንድን ነው ቀደደው? ቤቱ ራሱ መሆኑ አታውቂም? እንዴት እንዲህ ሊሆን ቻለ? ሆነ በቃ። ለምንድን ነው እንደዚህ ያደረከው? እና እስኪ እንዴ ይሄ የራሳችን ቤት ነው በፊት እየኖርንበት የነበረው? አ ወይኔ እናቴ ይሄን አላምንም። ምን ነው አታምኝ? የት ነው? እንዴ ግቢውም እኮ ራሱ ነው። እና ቤቱም ራሱ ነው። እና እንዴት እንደዚህ ሊሆን ቻለ? ቀለም ላስቀባ ነው ውጡ ያልኳቸው እኔ። እና ቀለም ልታስቀባ ከሆነ ታዲያ ለምን እንደዛ አልክ አንተ? ምን አልኩኝ? ደስ አለሽ? ቲቪ ምን አልተመቸሽም እንዴ? ወደዛ ልዞርሽ። ኧረ በአላህ እኔ እያመንኩ አይደለም እንዴ ani amanutti hin jiru wallahi. Maaliif hin amanne? Kuni manuma duraan keessa jiraataa ture sanii. Isuma. Akkamii akkana gochuu dandeettee ati maaf akkas goote garuu? Mana qalamii dibsiisuu fi isin qormaate ati qormaate dabartee jirta maashaallaadha. Ati dhugamaan bultiif ni taata yoo jijjiirama baatte jechuudha. እና ka yeroo duraa jecha turte. Ati dhugamaan bultiif ni taata. እና አሁን እኔ እዚህ ቤት ውስጥ ልኖር ነው? ልኖሪ ነው። ሀዊና ሀዊ ቀረች፣ ብቻሽን ትኖሪያለሽ። ኩታ ሂርበለሴ ይላል። Wow baay'ee bareeda wallahi በጣም አለማፊ የሚገርም። Kanaaf hire. Kiyyumaami. Keetume. Oh maashaallah baay'ee bareeda wallahi baay'ee tokko bareeda. Sitti tole? Akkamitti natti hin tolle natti Gammadde? tolee jira baay'ee tokko. Ani amma guyyaa guyyaa leerrama. Guyyaallee rabta? Hin ka'u. Hin kaatu bara of kaasitaatu. Baay'ee bareeda. Kaameraa dhaabe kottu. Maa? Maaliif? Lakkaa isaan hin jenne maqaalee. Jenne. Azaan hin jenne. Haa jedhu muddamte. Arga sitti tole. Wallahi baay'ee tokko bareeda wallahi laazi. Dhugaama. በጣም ነው የሚያምረው እኮ። Jaalatte? Akkamittiin jaaladhe baay'ee tokko jaaladhe maashaallah. Sittaa tolu ka as qofallee miti. Nu gamanallee inni jira ka kophellee. Wow በጣም ነው የሚያምረው እኮ baay'ee bareeda. Kushiina ammoo waraabuu tolcheen sirreessine kushiinallee seentee laalta. Kushiinaan ilaala rakkoo. Kushiinallee guutuudha. Kaasii koo baay'ee tokko bareeda. Allah maashaallah. Ni bareeda bar baay'ee bareeda dhugaa. Jaalatte? Ee jaaladheetiin jira. Wallah. Bakkee tana faana. Asirra taa'ee buna ምናምን dhaabee. Baay'ee bareeda wallaahi maashaallah. Sitti tole? Eetii billee ni bareeda. በቃ garuu dhugama. Dhugamaa mi garuu. Dhugamaa abjuu seete? Yaan dhugaa natti fakkaata. Waan dhugaan rakkadhu seete dura? Baraan jechuun yeroo akkas jettu waan dhugama rakkatti natti fakkaate. Wallahi ni bareeda baay'ee tokko bareeda galatoomii. Sitti tole? Galatoomii Allah maashaallah baay'ee bareeda bara. Wallahi. Wallahi ni bareeda. Sitti tolee jira? Ee baay'ee tokko natti tole. Jaalatte? Akkamittiin jaalanne duuba. Filannoon kee akkami? Filannoon kee wallahi maashaallah ni bareeda. Wallahi tole. Filannoo ni dandeetta. Alumaa fi miidhagu. Anaa fi lakkisiif miti. Baay'ee bareeda wallahi. Si qormaata ture. አንቺ ከዚህም በላይ ይገባሻል። Kana olillee siif mala. Ati qormaata dabartee jirta. An garuu koo yeroo akkas jettu dhugama natti fakkaate. Waan dhugaan rakkadhu Ammallee dhugumaa mi garuu. Dhugama. An ammayyuu amanutti hin jiru. Amani. Chee baay'ee bareedaa bar. Amani. Simaafi. Hunduu simaafi. Sitti xiqqaata. Galatoomii galatoomii Sitti maashaallah ni bareeda baay'ee tokko bareeda. Chokkoleetti illee ni jaaladha. Bakka. Azaana booda nyaatta har'a sooma. Boru har'a takkitti si hafe. Boru inshaallah iida. Akkasii. Baay'ee bareeda. Ro'oota illee bitee jira. Ro'oota illee argitee miree alatti. Televezyiinii illee ni bareeda. Wallee wanti hunduu ni bareeda. Ro'oota illee bitee jira. Lama guutuu Boru iida hin qallaka. Lama. Qallee namas waamna. Lama maal godhama? Nama si wawwaamna. Akkas goona. Danfisuu edda? Maashaallah ni bareeda. Yaa akkamitti hin danfifne? Ni danfisa. Tolchitee danfista? Ee. Ti tolchitee badan buna mamaa fala. Dhugaa. Sirri dhaaba laal buna. Ayyee. Dhugdeetii ilaalta buna kiyya. Buna kan kee. Waa bakkeenuu ni bareeda buna dhiisi. Wallah. Wallahi. Akkam filannoon kee si tolee akkatti. Filannoon kee maashaallah dha. Itti nan Wanti ati filatte hundi filannoo kiyyaa sijjammar. Ni Aywa. bareeda maashaallah. Aywa. Himan jaalattee meeshaa. Ee jaaladheetiin jira. Meeshaa Wallaahi jaalattee. baay'ee bareeda. Meeshaa babbareeda naa bitte wallaahi. Manni illee akka ajaa'ibaa kana bareeda. Meeshaa dhiisi mana dhiisi ati iyyuu qallaalii kana hin bareeddu bara. Akkasirraa bareeda osoo argite. Garuu wallaahi ani koo waanuma dhugama rakkate natti fakkaate lakkaati. Ati beekaaf akkas goote. Ani sima qormaatu fi ati qormaata dabartee jira. Ani koo dhugama waan akkasitti rakkatte natti fakkaate. Qormaata dabartee jirta. Mana xiqqishuu san keessa uffata miicee kaan dalage jennaan tole jette. Qormaata dabarte baga dassi jedhee. Galatoomi. Kanaafuu baga gammaddee meeshaan keetii yoo waan sitti xiqqaate siif daballa. Kun sitti Wallaahi xiqqaate baay'ee tokko bareedaa bara. siif sitti xiqqaate. Lakki aan nagaa natti hin xiqqaatu. Wanti natti xiqqaatu tokko illee hin jiru si jamar wanti hunduu guutuudha. Atu iyyuu koo qallaalii kana sirraan bareedne si jamar baay'ee tokko bareedda. Ani si jamar qabaattee fi qabaatu baattee illee waan qabduuf sin jaaladhu. Ani akkanumattuu si jaaladha si jamar. Si galateeffadhu iyyuu hin beeku si jamar. Namaa hin yaadin namaa hin cinqamanii. Yiida faala kanaan qophaa'an laati simboo hin kalaas maa wattara kalaas gammachuudha. Maaliif boottare? Ani koo waanuma akkasii dhuga barakkatti natti fakkaata. Maaliif boottare hin boo'in? Hin boo'in baga gammadde. Hin boo'in. Waanuma dhugaa rakkatti natti fakkaate. Hin boo'in kalaas maa boottare callisii. Akkamitti hin boonne? Maal jedhee akkasii galateeffadhu iyyuu hin beeku amma. Abshir hin boo'in bakka. Waan siin jedhu iyyuu na jalaa badeetiin jira. Abshir Baay'ee tokko galatoomi. hin boo'in bakka abshir. Akkana goota jedhee gaaf takka illee yaadeetiin hin beeku. Abshir hin boo'in. Mee waan si gammachiise miira keessaa bahiitii boo'uu dhiisiti hordoftoota keenyaaf waan jettu yoo jiraate waa jedhin hagam takka akka gammaddetti ibsiif mee. Hordoftoota keenya wallaahi akkanatti yeroo takkallee yaadee hin beeku akkatti yaadne dhugama waan rakkate natti fakkaatee Sa'iid baay'ee tokko galatoomi baay'ee tokko galatoomi jechuun galatoomi yoo sin jedhu kanallee bakka bakka naa ga'uu dideen jettu maal akka jedhee akka si galateeffadhu iyyuu na jalaa badutti jira. Hordoftoota keenya duratti garuu baay'ee tokko galatoomi si jaaladha sin jechuu barbaada. Hordoftoota keenya isinillee baay'ee tokko isin jaaladha. Sa'iid irraan baay'ee tokko isin jaaladha. Komentii irratti waan tokko tokko yeroo dubbisu baay'ee akkana jaalattanillee argeetiin jira. Galatoomaa anillee isin jaaladha. Ani Sa'iid irraa mallaqa yookaan wanta biraa barbaadee osoo hin ta'in isuma jaaladhaan bakka wanta biraa isarraa hin barbaadu jechuudha. Isuma jaaladha. Iidillee boru inshaallah hordoftoota warra amantaa Islaamaa hundaa Iid Mubaarak isiniin jenna baga isiniin gahee hordoftoota keenya galatoomaa. Akkasii kan hordoftoota daawwattoota keenya waan daawwattaniif galatoomaa isin jechaa deebisaadhaan imaan qormaata guutuun guutuutti dabartee jirti. Qormaata isii waan dabarteef kennaan isii kan ta'e mana isii duwwaa keessa taa'aa turte. Kanaan dura turellee immoo keessaa wanti jedhe wanti mana keessaa baasee turellee qalamii diddibeet meeshaa kanatti gaggalchuu fi kanaafuu baga gammaddee erdeebisaadhaan aantuun immoo sagantaa iidaa tiin waliin dachaanaa viidiyoon kun hedduu waan dhedheerataa jiruuf viidiyooleen isiin uffata miiccullee isiniif hin mul'isne viidiyoolee hawwiifa wajjin wawwaraabe tokko tokko illee immoo kanaan walitti makamee waan gadhiifamuuf waan jala jala gadhiisiniif turuu danda'a. Guyyaa iidaa isiniif gadhiisa yookaan immoo iida booda kan isiniif gadhiisa. Ani guyyaa iidaa haala kanaan oolaa inshaallah. Isinillee si qophaa'ee jira. Iida boruu wajjin kan fataa jennee dabarsitaa inshaallah. Yeroo isinilleen kushiinallee ganaa sarpiraayizii kushiina jirullee agarree seente re'ootallee seente qaqqalte qaqqalameet waxii daddareedeetiin nu nyaachista ka iida baranaa si wajjin faa jenna. Kanaafuu akkasiin hin jenna. Ayyee galatoomaa. Waan daawwattaniif galatoomaa sagantaa iidatti sagantaa viidiyoo iidaa yeroo wajjin nyaata hin nyaannu fi namoota tokko tokko waamne wajjin kan oollu ta'e jechuudha. Yoo nutti tole viidiyoo dafnee gadhiisna yoo nutti tole iida booda isiniif gadhiisna bakka takkatti jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waan hordoftaniif galatoomaa isin jenna baay'ee baay'ee.